Darbee maatii kootiif naa kadhatamee ani dhugaan baane baay'ee sodaachan ture. Achi booda warri dhugaan baane maatii keessaniifis ni kadhatamee, isiniifis kadhatamee, warri dhugaan baane deebi'anii ammas itti deebi'ama jettanii, akkuma sana immoo anis dhugaan baane sodaachan ture. Amma immoo maatiin koo walitti deebi'anii xiqqoo walitti bu'aniiru waan ta'eef akka naa kadhatanii. Maatiin kee dura walitti bu'anii araara ta'a Waaqayyo. Ati garuu araara ta'e kan dhugaan ba'an. Gaafa ati dhugaa ba'uu diddu warra dhugaan baane iddoo jalqabaatti deebi'u Waaqayyoon walitti bu'an. Badii nama si bira moo Waaqa bira moo na bira? Badii abbaan amanuu wayyu. Maatii kanaaf araara ta'u? Ilma wasiilanii miti? Maatii maatii waliiti miti? Garaa garii. Maatii abbaa fi ilma araara ta'u gidduu? Dhugaadha. Isa dhugaa baataa lan? Saatii kanaa kee isa nagaa buusu Kiristoos Iyyasuus maatii sana gidduu gale. Ameen. Galateeffadha Waaqa. Barbaadu warra mindaa gadaanadhaaf mana filaatamanii jedhanii gurmoofnee tokko manni sun mana 15 miti immoo 300, nama 300dha. Hin argattamoo dhabdu akka yaaddu? Maal jedha? Nan argadha. Kanuma. Dhugaa baata. Abbaa 300 dhiisa 3000 jedhama.